Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي، سلام الله عليكم ورحمة الله منه وبركاته. Amma yeroo ammaa kana keessa subxiin azaanuudhaaf daqiiquma murtaa'etu hafe. Kunoo akkuma ilaaltanu kana sa'atiin Makkaa, sa'atiin haramaa kana agarsiisa. Kana jechuun egaa sa'atii 5 akka lakkoofsa addunyaa sa'atii 5:25 irroodha. Waa gabaabduu wayii wal yaadachiifnaaf. Wanni nuti wal yaadachiifnu manni isin akkanatti ilaaltan kun masaraa mootummaatii har'aa, laakiin kaleessa dur Jabala Abii Qubaysi bakki nuti ammaatti irratti argamnu Gazzaadha. Gazzaadha. Kuni Jabala Abii Qubays yoo ta'u, bakki kun bakka seenaa guddaa qabu keessaayi. Wanshaqqa al-qamar, bakki kun bakka jiinii cabee hikmaa Rabbii mu'jizaa ergama Rabbiitii kenninaan dhufee irratti bu'eeti. Jabala Abii Qubays kana cabsaniiti masaraa mootummaan Su'uudii irratti ijaarrate. Bakka masaraa ta'uudhaan beekama jechuudha. Naannoon kun Jabala Abii Qubays jechuun as. Safaan kunnoo bakka fooqii ijaaramuudhaaf muka dhadhaabbatu kana safaa sana harka bitaatiin akka taarikarraa seenarraa agarretti ganda Arqam ibn Arqami, kunoo Jabala Abii Qubays kuni ganda Arqam ibn Abi Arqami. Gandi kun ganda dhoysaadhaan ergamaan Rabbiitii fi sahaabonni shabaabonni gaafa sana turan irratti keessatti walgahii dhoksaa ta'anii turanii. Jaballi Abii Qubaysi kun egaa bakka taarika guddaa qabu kana, bakki kun Daaral Arqam jechuun bakka kanatti beekama. Safaa kun fagoodha natti mul'ata. Safaa kanarraa harka bitaa isaa irratti manni Daaral Arqam akka seeraa irratti gaamma bakki isaa cabsatanii gandii masaraa irratti ijaarratanii jiru. Laakiin kana fakkaata. Egaa harka koo mirgaa irratti manni kuni, manni isin agartan kuni minaaraadhaan gubbaadhaan haa mul'atu malee mana Abaa Jahali. Manni Abaa Jahal har'aa mana fincaaniitiin beekama. Addunyaan Rabbiin hikmaa isaatiin subhaanahu wa ta'ala nama Islaama irratti qabsaa'ee qabsoo guddaa isaa Islaama irratti gaggeesse ilaa hamma gaafa jiramuutti kunoo mana fincaanii godheeti manni fincaanii irratti fincaanama. Ganda Abaa Jahalii dirree nuti irratti argamnu kun, bakki isin halaalaa agartu kuni shinti beet yookaan mana fincaanii hammaama Abaa Jahal jedhamee beekama. Hammaamni gandi Abaa Jahal asitti beekama. Asuma ollaan wanni isin agarsiisuudha deemu gara nana duukaa naanna'a. Amma yoo na duukaa naannoftanu Jabala Abii Qubays irraa gara maqarra wilaadatu Mustafa sallallahu alaihi wasallam la bakki isin maktabni isin halaalaa agartu kun maqarra wilaadaa ergamaa Rabbiiti. Kunoo balbala isaan jira. Maqarra wilaadaa bakka ergamaan Rabbii itti dhalatan har'a maktaba Makkatal Mukarramaa jedhamee moggaafamee maktaba taasisanii namni ziyaaraadhaan warri namni agartanii waa bira waa qabee waa gabbaru dhakaa achirraa kutatee, funyoo achirraa, biyyoo achirraa, waan adda addaa godhatee galuudhaan wanta goonaani asitti kunoo subhaanahu wa ta'aalaa maal godhan seetanii maktaba godhani. Asuma irratti Rabbiin kunoo aqiidaadhaan subhaanahu wa ta'aalaa waan isin agarsiisa jidduudhaan fuulduree kootti ilaa dubartiin kun salaataa jirti. Dubartiin salaattu kuni ilaa dhakaa bicuu adii agartan kanatti salaatti ilaa. Subhaanahu wa ta'aalaa ilaa dhakaa bicuu adii agartan kanatti salaatti. Kanuma qiblaa godhattee jirtu iccitii osoo hin ta'in fuulduree isii dhakaa waan akka dhakaa irratti waa barreeffama qabu wayii kaayyatteetiyyi. Isiin kun shiicaadha jechuudha, mallattoon isii. Shiicaadha ta'us jaraa kanaan beekama. Dhakaa akkanaa qabatanii deemu. Warri kun warra Iraan fa'aadha, warra. Iraaq fa'aadha, warra bakka adda addaatii dhufu. Dhakaa sana irratti sujuudii buuti ilaalaala. Subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin kana nu offolchela. Dhakaa sana irratti sujuudii buute. Ilaa kunoo dhakaa adii waan adii tolfattee kiisitti baadhattee deemtiini. Subhaanahu wa ta'ala. Egaa Rabbiin, alhamdulillahi, Rabbii tawhidaan nu faayee, galanni kan isaati, faaruun kan isaati, rahmanni kan isaati, galata Rabbiiti, alhamdulillah. Wani ammas alaalaa agartan kuni maqarra, bakka dhaloota ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Yaadannoo kana insha Allah waliif daddabarsaa, share walii godhaati. Subhaanahu wa ta'ala, asitti dhalatanii, ergamaan Rabbii asitti dhalatanii. Kunoo jaballi ragaan kana, kunoo jaballi dudubbeetti isin agartan kuni jabala Jibriil irraan dhufu. Jabala kana dudubbeetti, subhaanahu wa ta'ala, hikmaan ta'ee jiru, Ummu Jamiil, haati mana Abii Lahab, utuu Rasuula funyoodhaan Rasuula hudhuudhaa funyoo fudhattee gaara kun ola tabba isi duddubbee kanarra deemtu, akka siiraa irratti qaraanetti, utuu isin deemtu Jibriil dhufee hudhe. Achumaan Rabbiin تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Tabbi kun, gaarri kun gaara Jibriil itti Ummu Jamiiliin hudhe, mormasii hudhe. Egaa akkanatti beekama. Maqarreen Rasuula irratti dhalatan kunoo kana fakkaata. Subhaanallah, ifaan asirraa ka'etu addunyaa kana guutuu keessatti dagaagee bargaagee wal gahee, faaruun kan Rabbiiti. Subhaanallah. Egaa Rabbiin hikmaa qabu as keessatti dhalatanii. Kunu asii manni Abaa Jahal asii ka'ee eegaani, asii ka'ee kunola. Kuni mana Abaa Jahali, amma mana hammaamaati. Amma kunola namni itti wadda'atee gabba'aa jira, shinti beetiidha jechuudha. Subhaanallah. Isa kaan kun asii hammaama godhee Rabbiin hikmaa isaatiin, subhaanahu wa ta'ala. Bilaaliin immoo utuu silaa diiniin kun diiniin islaamaa kun kan gosaan yookaan Qureeshii qofaaf kan dhufu ta'e, silaa jarri kun walii firee, silaa nuti waan itti amannu kan biraa barbaadanna malee silaa hin qabaannu ture. Laakiin Rabbiin rabbal caalamiin waan ta'eef, rasuulun lil caalamiin waan ergamaniif, ergamummaan isaanii addunyaa guutuu ta'uu Abaa Jahliin dhowwatee Rabbiin Bilaalii kennuu isaati. Subhaanallah, Rabbiin Bilaaliin dhowwatee Bilaalii kennee Abaa Jahliin dhowwachuun isaa ragaa ergamummaa isaanii addunyaadhaaf ergamuuti. Bilaal Suheeb Ruumii irraa dhufee itti amanee, akkuma kana Salmaan Faaris irraa dhufee itti amanee, Bilaal Habashaa irraa dhufee itti amanee, Hamzaan asii ganda kana keessaa ka'ee itti amanee jennaani, Abaa Jahal kunoo ollaa ergamaa Rabbiiti. Yoo hikmaa ta'e isatu galgalaa ganama arga, yoo mucjisaa ta'e isatu quba qaba. Tabbi inni fuullee mana isaatti, tabbi kuni tabbi jabalaa beekubees kunoo tabba kana ture kan jarri amma waardii wanta masaraa irratti dhaabbatanii wanshakkal qamariin, jiini cabee tabba kana irratti kan inni mul'atee, Qureeshiin wanni Qureeshii taate gabbaatee agarte. Laakinnahu hikmaa sanaan jarri sihiriidha, ajaa'iba sihiriin kee jedhaniini, sihirii ta'uu isaatti fudhatanii jechuudha jarri. Rabbiin galanni haga ugaa kan nu kennee warratti amanee milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. Amma kunoo azaaniin subhii harama Rabbii keessaa azaanamuuf deemaa jira. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Ulfaadhaa, galatoomaa.